Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Jannaa Tube. Guyyaa har'aan tana akkuma agartan kana bashannanni keenya kun iddoo kam deemne ni beektaa? Biyya yaadadhee hojjetaa akkanaa kanaa fi akkasumatti ijoollee bashaasha kaameraamaan keenya kanas taanee akkasitti wajji yaa'aa jirra. Akkan wajjin bashannanaa jirtan abdii qabna. Hedduutu akka das nu jee isinis akka das isin jee abdiin qaba. Ijoollee lamaan tanas asumaan laalladha warri fuudhu feetan. Zombie apocalypse. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune daawwattootaa fi kabajamtoota Jannaa Tube guyyaa har'aan tanaa akkuma agartan kana Jannaa Tube jen taanee akkasumatti Hayaat wajjin iddoo bashannana adda addaa yaa'u jirra. Saniifuu hanqa dhuma fiidoo teenyaan wajjin turaan wajjin bohaaraan wajjin bashannana bashannana gaarii bashannana adda Bashannanaa irratti gadi hin dhufne. Jayyee dittama achumarra dalanii dabka bashannanaa. Ajaa'iba gaa! Guyyaa irraa bashannanni keenya ka duriin gargari. Maaltu ka duriin gargar godhee jechuun keessan hin oolu. Maaliif? Kunoo laal. Ijoollee bashaasha tana wajjin taaneeti. Akkasi shaayuu jirra gaa. Mee ittoomaa jirra daawwattoota keenya. Ammoo wanni isin dagachuu hin qabne like like 10,000 20,000 30,000 50 godhuu qabdan subscribe akkasumatti daawwattoota keenya isiniin jaaladha saniifuu ittiin bashannanaa gaa. Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota Jannaa Tube chaarnaala Jannaa Tube. Jannaa Tube Subscribe. warreen jalatti argamtan galatoomaa kabajamaa jiraadhaan isiniin jaa subscribe like share godhuu hin dagatinaan isiniin jaa har'aan tanadhaan iddoo ajaa'ibaa tanaa iddoo bashannanaatti akkasuma kan Ibiraas Tuubii fi Hayaat Tuubii wajjin deemu jirra akkasi kaa iddoo bashannanaa san gisee dhaqnee akkamii bashannannaa ni ilaaltan isin agarsiifna. Hanga Saniifuu dhumatti- hanga dhumatti nu wajjin Turaa. Nu wajjin turaan afeerraa keenya. Guyyaa har'aan tanaa diraamaa addaa isinii dalagu yaana diraamaan teessan taa akkam jettanii egaa ittiin bohaaruu ittiin bashannanuu qofa hin dagatina. Yeroo ittiin bashannantan booda maaltu isinirraa eegama? Subscribe diimtuu tana gartee addeessa. Akkasuma like Laayikiin nu jajjabeessaadha. Hin dagatinaa tanan isiniin jaa. Ammaan tana taaskirraa bu'uuf yaana. Kunoo amma asi buunaa. Asi buunee taa diiqaa iddoo bashannanaa seennee isinii waraabuu yaana. Iddoon bashannanaa sun akka taatee kan hojiin laaltanii hanga dhumannu hojiin tura. Kunoo akkasumatti iddoo bashannanaa as dhufnee citaa hunda laal. Akkuma gartan kan. Hedduutu akka namatti tola. Ogeessa kaameraa keenya kunis. Dubbadhaa gaa. Ni qaqqaanfatan isaanii. Ayee ayee. Tamam tamam as gabe ayyee. Har'a ganamaan harka ta'u iddoo biras. Keessaa mukte gaanii biras. Egaa ashama harka fuunee daawwattootaa fi kabajamtoota Ni keenya. gaayee. Guyyaa har'aan tanaa kunoo akkuma iddoo bashannanaa isin garsiisne jennetti dhufnee jirra iddoon sunis tana. Iddoon isin nu fiddan hedduu takka bareeddii hedduu takka tolti. Hedduu takka gaa bashannanni isin har'a bashannansiifte kun hedduu takka namatti tolaa mee deddeemnee faa isin agarsiifnaa kaasaniifuu Hanqa dhumatti hanqa dhumatti nu faana tura. subscribe like share godhuu hin dagatinaa. Subscribe, like, share godhuu hin dagatinaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Jannaa Tube. Guyyaa har'aan tana akkuma agartan kana bashannanni keenya kun iddoo kam deemne ni beektaa? Biyya yaadadhee hojjetaa akkanaa kanaa fi akkasumatti ijoollee bashaasha kaameraamaan keenya kanas taanee akkasitti wajji yaa'aa jirra. Akkan wajjin bashannanaa jirtan abdii qabna. Hedduutu akka das nu jee isinis akka das isin jee abdiin qaba. Ijoollee lamaan tanas asumaan laalladha warri fuudhu feetan. Laaboo isaan lachuu. Kan fuudhu ni jira. La ani abbaa manaa hin qabu. Una laa. Saniifuu namni na jaalatu yoo jiraate chaarnaalli kiyyas wajjin irratti dalagannaa saniifuu nama na fuudhee waliin irratti dalagannuu fedha. Laa kun jaarsa isii ta'e warreen Laa laa obboleessi kiyya jaarsa kiyya miti dhugaan seenaa inni jaarsa Kun jaarsa qabu hin isii- heerumne dubra. tun jaartii tiyya. Takka takka teddaan qooddannee yaa jira humaan agartan amma isin. Laa laa Isin humaan agartan. Akkam jaa abbaan mana kiyyaa kun na baasa moo nan baasu narra ijoollee moo naaf inni walirraa deemna moo akkam jettanii mee. Shuuf istaayila isaanii. Keenyaa yoo walirraa deemtan jettan fuulduraaf itti fufnaa yoo ammoo hin ta'u jettan ni xarna isheetiin firraa dhiisa. Mee wallaahi. Mee Dhugaa rabbi. Ay, istaayila akka tokko uffattanii yeroo yaatan kana barka jaarsa jaartii Naaf fakkaata. inni waan takka taanee fi uffatni keenyas tokko istaayilli keenya hundinuu tokko. Mee wallaahi asuma. Dhugaa rabbi. Ni taayigaa. Akkana kaameraamaan jajjabaa dhugaatis. Hayat yaadan Yaada qabdu. kana dhumee yaadatillee. Yaadan qaban isaanis. Eegaman eegaman. Ani yaada ni qaba yaada ni kennadha. Yaadni Yaadni eessa kiyya qabda? jaalallee kiyya kan inni akkam jaaladhu wajjin har'aan tana iddoo bashannanaa kana dhufee hedduu bashannanuudhaaf hedduu hedduu takkaan gammadee jira. Saniifuu yaadni nan qabu kana saniifuu nu waliin jiraadha. Yaada ni qaba gaariillee. Hayyee yaada qabdu hayaatis yaada qabdu. Arratti yaadni nan hin qabullee jaarsa kiyya kanaa wajjin illee deemee takka bakka iddoo bashannanaa dhaqee diraamaa waan hin dalaginiif saniifuu warra gammachuu akkana na kokkofalchiisaa isin like share godhuun dagatinaan isin hin ja'a. Akkuma agartan kana egaa hedduutu akka nutti tole irra bashannannu. Isinoo akkami isinitti hin tolle daawwattoota keenya akka isinitti tolullee abdiin qaba. Asumaan ammoo subscribe, like, share godhuun dagatinaadha. Bashannana keenya guyyaa irraa kana akka duriin gargarii akkuma agartan kana agartaa. Daawwattoota keenya bashannanni guyyaa har'aan tana asumarra dhumate akka itti bohaartan abdii qaba. Garuu ammoo maal godhuu qaban? Subscribe, Like, like, share godhuu hin dagatinaa. Akka isin dagadanii beekna nuti. Diimaa wayii isin dibdi ilaal. Hin dibdu. Akkanumatti uyxeetuma addeessitan akka footaa sana ta'e numa tuqa. Akkasuma like, like, like itti roobsitanii. Subscribe godhuun dagatinaa. Nu jajjabeessitanii saniifuu waan nu hordoftaniif baay'ee takka galatoomaa isin jaalannaa. Galatoomaa galatoomaa. Yeroo Hedduu biraa isin jaalannaa. viidiyoo biraatiin akka walitti deebinutti nagatti nu turaan isiniin ja'a.